na cinaa dhaabbattanii jirtanii fuulduraatti na cinaa akka dhaabbattan haqa ilmootiyaa dhiiga ishii akkanaa baaftan isin gaafadha. Haati Qananii dhaamsa uummata hundaaf, uummata Itoophiyaa hundaaf dhaamanii jiru. Adaraa keessanii hundi keessanuu dhugaa dhala kootii, dhugaa ilmoo kootii naa baasaa. Anis malee namni dhugaa ilmoo kootii naa baasu hin jiru, dabarsee isinitti kennadhee jira jedhanii dhaamsa kana dhaamachaa jiru jechuudha. Ashama harka fuunee kabajamtootaaf daawwattoota hordoftoota keenya nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtanitti isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti waaqayyoof galannaa ga'uu nagaa fayyaa kootidha. Egaa warroonni mana keenya faaraa taatan laayik sheer gochuudhaan gara maamila keenyatti dabalamaa isiniin jechaa akkuma argitan viidiyoo haarawaan walitti deebinee jirra. Haati teessee gaafa ilmoo awwaaltu, haati teessee gaafa gadda ilmoo gadditu baay'ee ulfaata. Hundi keenya ni beekna, namni waan kana hin beekne hin jiru. Akkasuma keessas ta'ee haati Qananii gubaa ilmoo isaaniitiif guma halkan guutuu guyyaan dabalatee walitti fufanii halkaniif guyyaa gubachaa jiraachaa jiru. Du'aa ilmoo isaaniis dhabanii, haqqii isaanii dhabanii, jiraa isaanii dhabanii jiraachuun baay'ee isaaniif gadda guddaa akka ta'e hundi keenya ni beekna. Uummata hundaadha kan isheedhaa gaddee, kan isheedhaafis azane jechuudha. Haa ta'u garuu dhugaan ishii aga ammaa waa tokkorra hin geenye, waa'ee dhugaa ishii namni baase hin jiru, namni dubbates hin jiru. Maaliif akka akkana gootellee namni aga ammaa wanti dubbatames hin jiru. Kanaaf dhugaa dhala kiyyaa isinitti dabarsee kennadheeraa, na jalaa hin gatinaadha, dhugaa ishii akkanaa baastan jedhanii dhaammatanii jiru. Akkuma dhageessanii kana jechuudha. Ani keessatti yoo laalee jedhu hiriyyaa Qananii baay'een shakkaa jiras jechuudha. Yeroo baay'ee wantuma garaagaraati kan isheen dubbattu, akka waan bira jirtu gizee illee viidiyoo fiilmii hindii fakkaatu tokko isatu yoo darbaa jiru jettee gadi baastee jirti. Viidiyoon gadi ba'e suni erga viidiyoo kana gizee inni darbu jettee gadi baaste. Maaliif irra aga gadi darbutti aga viidiyoo waraabu dursamoo nama qabu dursa maaliif hin qabne kan jedhu anaaf gaafidha jechuudha. Viidiyoon sun baay'ee keessa kootiitti deddeebi'ee gaafii natti uume, yaani ishiin du'a ishee barbaaddeeti malee jiraachuu ishii akka hin barbaanne kan ibsu viidiyoon suni. Maaliif jennaan namni jireenya namaa barbaadu namni tokko yoo miidhamaa jiru dhaabbatee hin ilaalu jechuumaa fi erga isheen duute wantoota adda addaa gadi baasaa jirti. Jalqabuma erga isheen waan kanatti himattee namni tokko hiriyyaadha jedhee waan tokko namatti ni himata. Yeroo itti himattu sanii maaliif bira dhaabbattee waan isheen rakkattee rakkoo ishee maal akka taate keessa ishiitti maaltu akka jiru mana keessatti dhiphoo maalii akka qabdu itti dhiyaattee gaafattee maaf maatii ishee biraan hin geenye osuma isheen lubbuudhaan jirtu. Baay'ee namni keenya gaafa jirru osoo hin taane gaafa duunidha kan irra sagalee walii taanu. Maaliif gaafa du'ani sagalee walii ta'uu jira. Akkasumas immoo fooloo guddisuu jira. Kuni aadaa keenya ta'eera, dhugaan nagarrama. Qananiin kaleecha fooloon ishee tiktookiin meeqa har'a meeqarra jira osiniin jedhe baay'ee waan nama ajaa'ibudha. Ishiin kaatee fooloo ishee laallattu fooloo hagan argadhe jettee waan itti gammaddu tokko hin jiru. Garuu wanti isin gootani baay'ee nama gaddisiisa. Hundaafuu dhugaan obboleettii keenya kan bira jiru tokko hiriyyaa ishee shamarran san lammatammoo abbaa manaa ishii kan ta'e wajjin jiraachaa ture Andu'aalem jechuudha. Namoonni waa baay'ee laaqu, waa hedduus laaqu, garuu dhugaan bakka jirtu sirriitti yoo ilaalan namaaf wayyaa jechuudha. Yeroo ammaa kana immoo wantoonni haarofti hedduun isaanii ba'aa jiru. Wantoota duraan dhukataa jiran hedduun ba'aa jiru. Inni sunis baay'ee gaafii uummatatti ta'ee jira. Baay'ee hunda caalaa kan dhala ofiitii gubatu haadha jechuudha. Haati ilmoo ofiitii teechee gadda ilmoo gaafa gaddanii gubatanii baay'ee ulfaata jechuudha. Ilmoon haadhaaf gadduu wayya. Ilmoon haadha awwaaluu wayya. Haati haga ilmoo awwaaltu dhugaa baay'ee ulfaata.
baay'ee tokko jechuudha. Haati isaanii, abbaan ishii, haati ishii baay'ee garaa na nyaatanii uummanni koomintiidhaan itti oosu jechuudha. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Maarree lubbuun kan ishii bichaa abbaa nama hedduu du'aa oolaa innaa ishii waan moodelistii taatee fi waan beekamtuu taatee fi lubbuun namoota hedduutu hin baane kan ishii maal ba'a kan jedhanii itti qoosanis ni jiru jechuudha. Maaliif qoostu? Kan asirratti dubbachaa jiru nama guddaadha. Uummanni miidiyaa tokko tokko nama guddaadha jedhanii nama guddaatiifis kabaja kan hin qabne baay'ee nama aarsu jechuudha. Inna isaan gubatanii wanta wallaalanii cincaa'aniiti jechuudha kan amma akkanatti dubbatanii. Isii akkuma shimbiraaf lubbuu ijoolleef tapha jedhan sanii isiniif tapha ta'uu danda'a. Warroonni koomintii argitan laaxxanii isiniif ta'uu danda'a. Koomintiin tokkoffaa waan inni naguuf nu maal sinii goonare akkam sinii goonare nu waan nu godhaa siniin hin jenne jechuudha. Isaan dhugaa isaanii warri dandeechan nu baasaa jedha. Yoo dhugaa ilmoo isaanii baasuu dandeechan gargaaru, yoo gargaaruu hin dandeenye dhiisudha malee nama guddaa arrabsuunis gaarii miti. Isaan kun nama miidiyaa beekanii miti, nama miidiyaa fayyadamanii miti. Rakkoon gara miidiyaatti baastee jirti. Giddiitu haadholii keenya, abbootii keenya yoo giddii ta'an malee akka keenya miidiyaa irraa uttaaluuf akka barbaadan ta'uuf gara miidiyaan dhufan jechuudha isaan. Garuu yoo giddiin gara miidiyaatti fiddeedha kan gara miidiyaa dhufanii. Kanaaf dhugaa baay'ee nama gaddisiistu warroonni akkasitti koomintii akkasii sammuu dhuunfaa baattanii deemtanii jechuudha. Inni obboleettii keenya duute waaqayyumti lubbuu ishee amaaru duuti ishii baay'ee namoota hedduu cabseera. Keessattuu hangaraana nyaate immoo Andu'aalam du'a lama du'e dhugaa rabbii isiniin jedha. Tokkoffaa dhugaa kaadhima isaa dhabe, dhugaa ishee kana dhabe, lammaffaa immoo isatu ajjeese jedhanii isatu tasaqaayyaa jira mana sirreessaa keessatti. Dhugaa rabbii isiniin jedha. Kan namoonni hedduu nama isarratti keessatti warri yoonii maanyaa yooniin jedha suni isu bakka aariirraa qaba ta'ee gubatarraa qaba ta'ee akka inni miidhamu yookaan ajjeesisu barbaade ta'ee hin beeku malee bakka akkanatti gubatee dubbata jechuudha. Isatu ajjeese kaleecha afaan mana banatee laayivii banatee akkatti inni gubatee dubbatu nama 700 jala jira ture. Ani gaafii natti uume jechuudha. Innaa dhugaa obboleettii keenyaa namni ijaan bira argee hin jiru. Qorannoon illee agammaa isatu ajjeese kan jedheetu dubbate hin jiru jechuudha. Akka qaxaroon beellamni qabameera mana sirreessaa guyyaa beellamaa maaliin akka deebi'amu hin beeknu nu'u. Innaa waan hin beekne tokko immoo laaquun ni ulfaata. Dhugaan ishii waaqa bira jira. Dhugaan ishii ishuma harka jira. Ishuma irraa deebite kan dubbachuu hin dandeenye kan zim jettee waan garaa ofii hin dubbatatiin addunyaa kanarraa deemte bira jira. Ammas dhugaa ishii hin gatini. Siniin jechuu jaaladha. Innaa waaqayyo biyya keenyatti sijjammar dhugaan nama du'ee hin ba'a yookaan nama harka namaatiin du'e tokko hin baadoo jedhanii tokko dhugaa soorsaatii kan ba'uu danda'u. Dhugaan soorsaa mucaa kichuu qaxaleessanii badee akkasitti hafee inni lammaffaa dhugaa haaceeti. Dhugaan haaceesiin badee dhugaan namoota hedduu ni badee kanuma dhugaan nama ajjeesee ba'ee agammaa argees hin beeknu hin arginees jechuudha. Kan nama ajjeeses kan du'es kan ajjeefames nama wajjin garagaree nyaata. Kan ajjeese nama gaarii ta'ee nama fayyaalessa ta'eeti kan nama wajjin jiraachaa yeroo ammaa. Nama waan hin balleechine nama natsaa nama qulqulluudha. Akka sa'aatii kanatti tasaqaayyaa jechuudha. Gizee namni tokko waa ta'u nama qulqulluutu tasaqaayyaa jechuudha. Inna obboleettii keenya kana yookaan akka ishii waggoota akka of ajjeeftu duuba ishii waatu jira ta'uu danda'a. Waa malee akkan of hin goone namni aga fedheessoo ta'e waa lafaa ka'ee lubbuu ofiit irrattis hin faradu yookaan immoo icciitii dhuunfaa mataa ishiitti ta'uu danda'a hin beekamu jechuudha. Dhugaa rabbiifu odoo amma biyyoota gurguddatte ta'e namni tokko waa ta'e sa'a 24tti jechuudha dhugaan kan ba'u odoo dhugaan nama saniin ba'e hin awwaallamu jechuudha. Sijjammar marmaraanuu hin baasa jechuudha. Dhugaa nama sanii kan keenya akimiinis marmartee marmaraadhaanis hin argitu ta'ee ani waan isaan beeku malee meedikaalli uci godha jechuudha. Rakkoo nama sanii keessattuu raajiin yoo namnis darbee ajjeese yoo qorichas nyaachise wanta hundaanuu raajiin qucceedha godha. Kan Itoophiyaa raajiin waan akkasii mul'isu ta'ee naaf hin galle garuu jechuudha. Kan biyyoota Arabaa garuu qucci godheetoo mul'isa akkuma arginee jirras jechuudha. Akkasii hordoftoota kiyyaa harmeen qananii baay'ee garaana nyaatanii waaqayyo bichaan jajjabinna isaaniif haa kennu obsa isaaniif haa kennu malee ni ulfaata. Keessattuu viidiyoo ishii yeroo ilaalan suuraa ishii yeroo ilaalan inni irraaffatus natti hin fakkaatu.
Waaqayyo bichaan obsa isaaniif haa kennu isiniin jechuu jaaladha. Egaa viidiyoo koo asumarraa nan goolaba. Turtii na wajjin gootaniif ulfaadhaa galatoomaa isiniin jecha hanga viidiyoo biraatiin walitti deemnutti turtii gaarii isiniif haa ta'u. Baay'ee.